Akka durseetanii hujubarra hin deddeeminaa jee jaani. Duuba sheekni keenya waanuma akkasiin nu dhaame, akka durseetanii hanjamaa keessallee akka waan malee isin duraa hin birxooyne, nama duraa qilleensi hataa waan jiru nu dhaame dhugaadha. Arra baga walit dhufne, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Sababa ijoollee Ustaaz Najjaashin baga walitti dhufne, baga qilleensarra wal agarre, tunuu shukrii rabbiiti, ni'imaa rabbiiti, alhamdulillahi rabbil aalamiin ja. Ani dheereysee gizeen fixu, gizeen amma gizee oomishaa keessa jirra. Gizee dheereysee haasaa waan hin fixu, awwannin jiru ijoolleen Ustaaz Najjaash ijoollee boonsituudha. Ijoollee maashaa Allah, biqila amma lafaa ol ka'e, biqila ajaa'ibaati. Mee ijoollee tana mee maashaa Allah irraa jaa bakka jirtanii akka maashaa Allah. Akkas ganaadha, sagalee isaanii, nashiidaa isaanii takka irratti isinii darbinee isin dhageessisu teenya. Amma durallee sagantaan isaanii ijoollee tana sagantaa mimmiidhaagduu, sagantaa bobboonsituu, sagantaa nu bohaarsitu, madarasoota keenya meeqaantamii meeqatti, muhaadaraalee teenya meeqaantamii meeqatti, ijoollee teenya tan mataa jabaattu hedduu namni da'waa itti godhee ijoollee sirreeyse ijoollee Ustaaz Najjaashi yoon jee kijibaa miti. Ijoollee dhalaa shamarran xixiqqaa hijaaba uffachuu dide warri hijaaba uwwise, warri karaa barnootaa, karaa diin deebisu jiru Hamzaadha. Hijaabni kee bareedina keeti, bareedina keeti. Yogguu ijoolleen jettu wallahi waatu nama keessa kaka. Ani madarasaa ijoollee tiyya bakka madarasaan itti qaraatu ganamuu san itti kaayan. Amma ijoolleen waliin yaatu nashiidaa san itti kaayan. Wahi na keessa kaafti. Ijoolleen tuni nu bira kutteeti da'waa irra jirtiin isin hin jirra. Amma ijoolleen tun nashiida baafte, nashiida nashiida jettan. Nashiidaa miti, tun da'waadha. Ijoolleen da'waa irra jirtiin isin hin jee. Da'waa jirti. Aayyoo teenya hijaaba uwwisu jirti. Obboleettii teenya hijaaba uwwisu jirti. Beera keenya hijaaba uwwisu jirti. Dubra keenya hijaaba uwwisu jirti ijoolleen tun. Ijoolleen tun kan rabbiin jeesan hikmaa saniin hawaasa keenya as jaamu jiran, as jaamu jiran. Da'waan tuni namuu karaa danda'uun gaggeessaa beeki. Tokko akkanuma dhaabbatee haasaa waan gaggeessaa, tokko immoo akka nashiidaa godheen nashiidaa.